Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Re'ee. Seersi dubbadha. Hayyee, sheekota dubbadha. Dubbadhaa jedha. Warra biyyaatti nu dubbatee yoo nu dubbate. Sheeka, dubbadhaa gaase. Dubbadha. Yee? Hayyee, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, rabbii guyyaa har'aatiin nu gahee walitti nu qabee keessummoota keenya waliin jenna. Guyyaa har'aa mana Usmaan keenya, Usmaan Amboo jechatti illee yaamna. Oroo 300 fi agartee kaa 60 akkasiin beekama. Ka miidiyaan isaa isatu sheekolee teennaa, ulamaa'ii teennaa, warroota biyyaa agartanii ka biyyarraa nu dhufan, ulamaa'ii teennaa warra akka agartanii Sheekh Abdurrahmaan Daawaa, warra akka Sheekh Ibsaa, duuba akkasuma agartee Abu Heydar, Saadiq Muhammad, Abu Heydar, akkasuma Ustaaz Dr. Afiif jechaadha. Sheekh Abdurrahmaan Daawaa, sheeka keenya Sheekh Alii Jimmaa, akkasuma warri asiillee agartanii sheeka keenya Sheekh Muhammad Waadotii fi Sheekh Ahmad Najjaash fa'a, akkasuma Aliyyee fa'a, Ahmad Wolloo fa'a. Maasha Allah. محمد أمان بن عبد الله الولوي. Akkasii duuba, alhamdulillahi, agartanii ka affeerraa isaaniitiif jecha asitti agartanii re'ee isin agartan kana, maashaallah, re'ee mirgallee fincaanu jira. Tole, maashaallah. Badhaasu jira, homaan ta'u. Ustaaza keenya, sheeka keenya Sheek Abdurrahmaan, amma ka isiniif jalqabe kaan du'aayii fi wanni sila. Namni wajjin jiru kun sheekallee wal jala buune. Eenyu qabadha jettanii? Isaanii qabadha. Sheekota. Sheekh Ahmad Najjaash Al-Mubarak. Sheekota waan jedhan dhageettanii, maarree kitimaa qabna, ulamaa nu dhufe, diintu nu dhufe, gosan nu dhufe. Horiin kun horii gosaati, horii diiniiti, korma diiniiti, korma diintu na dhufe, korma narraa godhaa jedhan. Maal jennaarree? Maarreetu isin qabdiimi, isintu jedha. Maarree, waan jennu, rabbi isin irraa haa jaalatu. Ulfaadhaa, barakadha. Maqbuula haa ta'u. Korbeessi kun korbeessa agartee fidaa'aa ka islaamni nassaramuun, ka agartee tiniin maal muslimni Falastiinaallee nassaramuun, muslimni biyya hundaa nassaramuun, kanullee yaadaa muraanni keenna guutamuun, Rabbi haa taasisu. Keessummaan keennallee milkooftuun, kanullee milkooftuun, ka agartanii waan kadhanni ittiin dhaqqabnu kana rabbi nuu haa godhu jennaan. Isinillee milkaa, ulfaadhaa. Afiif illee dhufani. Itti nuu dabalaa kaa. Korma fidani. Korma diinii ta'aa jiraadha Amiin, jennaan. amiin. Wanni isin waliin qabamtanii tayaattanii ol isin haa taatu jennaan. Markazaa fi jaami'aa fi kulliyyaa fi kolleejjii walitti qabee gartee harka keessan irratti haa ijaaramtu jennaan. Biyya keenya keessatti guddadhaa, mul'adhaa jennaan. Bakkuma dhayxanittuu fiixaan keessan ka guddinaa, ka mul'inaa haa taatu jennaan. Bakkuma dhayxanittuu leenca diinii ta'a, korma diinii ta'a jiraadhaa jennaan. Maal jettan ree isin? Bismillahi rahmaan rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam. Obboleeyyan teenya, Rabbi isin haa kabaju. Kabajaa argadhu. Usmaaniin izni Rabbiitiin rizqii coomtuu Rabbi si haa razaqu. Ilmaan teetun korma diin haa ta'a. Fiixaan tee korma haa ta'a. Hawaasa keenya wajjin, hiriyoota tee wajjin, ganda wajji jirtan wajji. Namni gartee lafa tana akka saba keenyaatitti, akka saba Oromootitti guutuu warra sitti walitti qabamee hangafa keenya Booranaa wajji ka as keessa jiru mara walitti qabee Rabbi isin haa kabaju. Marti isaa siinqiin nu jala deemee, makiinaan nu jala deemee, akkasitti nuun deeme, kabajaa Rabbi isinii haa godhu. Horiin kun immoo gartee horii faraa ta gaafa Nabi Ismaa'ilii san Rabbi haa godhu. Ta fidaa'a isinii taatu haa taatu. Karaan isinii haa bahu. Karaan rizqiin karaa isinitti haa baafatu. Akka isin arjummatti karaa baafattan, ilmaan teen rizqiin Rabbi irraa karaa isinitti haa baafatu. Nama garii bala karaa itti baafate, bala itti naanna'e, isin rizqiin isinitti haa naanna'u. Isin haa tiisu Rabbi. Gara an harka kiyya qabe kana argitu irrana jirti jedhee Rabbiin kiyya, وفي السماء رزقكم وما توعدون, achi isinitti gadaajiidu isin keessaa baaftan tuni Rabbi biraa bakka haa geettu. Wanni isin nuu gootan tun. Akka nama muka yoo irraa mure dachaan ol biqilutti isin haa biqiltu. Duuba keenna kana Rabbi irra kaayanne jirra. Duuba nuti dhufne maqaa diiniin lafa tana dhufne nu daanyaa miti. Waliyyootaallee miti. Suufiyyootallee miti. Nuti jarana Rabbi amannee jirra. Kara wanni karaamaa nutti gootaniif diin malee jira. Yaa Rabbi nurraa kafali. Yaa Rabbi takkatti nurratti hin hambisini. Waan jarri tun nu nyaachifte. Re'ee tana re'ee takkaan nurraan kafalini dhibbaan nurraa kafali. Birrii isaan nu kennan takkatti nurraan kafalini miliyoonaan kafali. Qofa keessanii akkasitti Rabbi haa kafalu. Moojii warra waa kennuu dhabe. Falastiin. Wassalaamu alaikum. Falastiin. Waalaikum salaam warahmatullahi. Falastiin. Mee tekkitti waa dubbachuu fedha. Eedu waa dubbadha jaa Usmaan. Usmaan waa dubbatu Mee Usmaantu waa dubbata. Salaatallee. Usmaan haa dubbatu. Usmaan takka jedhu. Ayya bismillah waan biraallee jechuullee duri akaakayyoonni keenya fa'a abboonni keenya illee caafii dhaqqabne hedduu wareega warra fuqraatti baqalataa ture. Har'a ammoo warra fuqraa san nurraa bilisa baasee qabne. Allahu Akbar. Ammallee Rabbiin jaalaluma malee tun silaa sangaallee osoo qalan hin geessu. Qaltan sangaa. San qaba kanuma san. Jaalaluma isinii qabnu agarsiisuu fedheeti malee waan biraati. Si haa jaalatu. Rabbiin umurii keessan nu haa dheeressu. Arraboota ulamaa'iidha korma gaalaa qali. Harka si haa Korma gaalaa qali. Korma irratti korma qali. Ilmaanuma tana narraan dagatinaa. Ilmaan tun aalima haa taatu. Ilmaan korma haa taatu. Haadha ilmaan tana deette wajji Rabbi si haa tiisu. Barakaa si haa godhu. Akka Rabbi shurreemi si haa Rabbi Quraanaan ol fuudhee imaama haramaa godhetti imaama Ilmaan tee haa shuumamu. Isinii Rabbi. Rabbi barakaa haa godhu. Barakaa Rabbi haa godhu. Situbaa sheekota achumaan. Amma re'ee baafadhaa qeerroo. Tafaanagannaa Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Isinillee diina keessan siinaa barakaa Rabbi nu haa godhu. Rabbiin gaa umurii isin nu haa kaahu. Rabbiin akkanumatti gaa waytii bara warra da'awaa godhu nu haa Timira kana qammasaa jedhaan. Subhaana rabbika. Afiif. Afiif. Sheek.